Uffata daaree jechuun ati ammoo obboleessa qabda. Obboleen kee hedduu qabeenya qaban, akka hiree taatee akka nasiibaatitti immoo ati goojjoo jalloo takka achi ooyiruu cinatti jaarattee taganda gamaa hogguu dhaabbatan ibiddi mana kee keessaa boboyu asichi mul'atu. Mana saaphapuun akkana marsite tokko hadaan akkana marseen sararaa jala. Ka maragii hin qabne, ka ajjeerraa hin qabne. Manni isaa sani. Ati immoo obboleessa isaati. Makiinaa torba saddeetiitu Asabii fi Jijjiga jidduu soogidda sii dalaga, sii guura. Wafcoo meeqa qabda? Bakaara midhaanii meeqa qabda? Tumaaleyyiin mooraa ta'e tana keessaa midhaanuma hammaarrattee jiraatu tararraatee akkana deemuu hin dandeenye meeqaa jira? Inni kun immoo injiraayeeti bututee laaffatee waan akaawwatu kan qabne, kiniina qarshii lamaa dhabdee fi manuma kana keessa du'e. Goojjoo isaa tana keessatti. Kana fuudhanii niitiin isaa dhufteeti, niitii tee bira dhuftee, ati silaa hulee calloodhaa, guyyaa ni ceetaa, dalagaaf ceetaa, galgaluma galta. Aboo, guddinaabicha kun narra dhukkubsatee, kottaa kama naa geessaa jettiin. Haa ittiin himaa, obboleessa ittiin himaa itti jaartiin ta'e. Itti himtiif, aboo gurgurisee hoo yoo du'e boru siif qaaniidha. Ni jaartiin isaa dhuftee har'a kana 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 jettee, gurbaa kana boru akka jettee hawaasa kana keessa bobbaatu hin qabdu. Addunyaan ni dhumti, gaaddisaa fiixeessa. Ka'i, gurbaa kanaa kama geessii jettiin. Hogguu siif hayuma jaaga nama hogguu baree haa itti mul'atte haa. Kutee. Kana guyyaa tokko harka isii irra du'a jaarsiidhaa kun, harka isii irratti, harka jaartisaa irra du'a. Hanga lafti iftu eeydeetuma shoo bashoo shoo reefka bashoo irraa eeganii beektaa? Odoo bashoo hin banneetti fiigaa dhuftee, aboo du'e gaa, kottaa narraa awwaalaa jettiin. Amma ka'ee fiigee goojjoo saaphaphu mana tayfii fi maarii san keessaa fuudhee namicha hin jedheen akka mitiitti irraa yaatu kana qabadhu gaa. Fuudhee mana isaa haa dhagaa kana keessa kaa'e. Namicha mana jiruudha odoo jiruutu mana dhagaa kana keessa hin rafin. Mana dhagaa kana keessa kaa'e, obboleettiin isaa, adeerri isaa, mee obboleessa isaa kadhalaa, eessummaan isaa, dubriin hundi oriyaa dhufanii. Ta dhufti hundi yaa aanaa koo jetti, taa yaa aanaa keenya ja'a, kaa yaa obboleessa koo ja'a, kaa yaa eessuma koo jetti. Foon har'a mooraa tana ajaa'iba. Sangaa meeqaa qalame aanaa du'e bara. Fakkeenyaaf siimu jedhamu. Aanaa du'e beekadhu, qabadhu dubbii tan. Aanaa jiruudhaan qoonqoon ajjeefte. Biraan dhaabbadhe. Kan huccuu hudduqullee qeeydii takka waan ijoollee amma dhalatteen akkasi qabatanillee hin qabne. Isaa waan akaawwatu hin qabne. Arragaan waan gurri afurii tarrifameeti kana ibidarraa falaqqisaa, kaan qabrii qotuun ajaa'iba jiran. Horii meeqaa qala. Namuu atis dibicha qabdee dhufteen. Ta galamsoo jirtu, ta hirna jirtu, ta babilee, ta gursum, ta fadis, ta maalii gaara mul'ata. Namu horii qabatee dhufa. Tarraamaayyii hoolaa fiddee dhufte, hormaa hoolaa. Gubbaa dhaabbatanii qalchisanii bar miidhi isaa ijoolleen tunaa nyaattuun hin jiru. Ijoolleen tunaa gurgurattee yookaan waan tokkotti hin baatu. Na kiyyaas qalaadhaa maali kun beektaa? Gurraaf. Ifumaaf wal afeera. Gurraaf. Namni maal naan jaa? Way abalu badheen gadda guyyaa obboleessi isaa du'e san xiqqoollee qish hin jenne, hin boonye. Naan ja'aniif namni kijiba sun. Tagaraan jirre jechuudha. Kana amma qabriin dhuftee tiireef ka fidaa jan qabu aanaa awwaaluu deemanii baramu. Fakkeenyaan siima. Boodanii hogguu kaaniin meeytaa hogguu baasan san beeytaa nam firriba tatti dhaammataati ta geggeessa takkanii boobaa barnamu kan duraan taa'eetuma waa harkaa waa dalagu. Namichi abojadii baqaysee keessaa lafaa utaale qabu. Du'aan. Abdii Muhammad Rabbi dhaabataa dhufa. Akkuma jiru barfini masla. Ol kaasee Hayyee. us jeen kaama usa usa reefka hudduun ta'e kaa reefki. Akkana waan isaan itti haqaanan sana jechuun abojadii keessaa faca'eetuma hudduun ta'e. Cal jaa jeen, hay saboo namni du'e ni gala, aboo hay aboo auzu billahi min shaitanir rajim, aboo namni du'e ni gala namu. Way waatanii bar usaa jeen, kijibdu kijibdu jeen, if qoola. Anaa fi miti jeen. Addunyaa isin irraa tan akkana amma adurree fi saree fi culullee fi isinis nyaataaf akkana qophooytan kana ani agabuu biraana ajjeese jeen, kinina qarshii lamaa dhabeetiin du'e jeenan. Nam tokko tarraamaayyii hulaarra dhaabbatanii ijoollee warra abaluu layidhaa jira, warra abaluun dhaqinaa. Jechaa takka jira beektaa. Hulaarra dhaabbatanii illee hoggaa hara bobbaa ooyiruu isanii ciyaatan ol gortanii hulumarraa illee abbaa abaluu rabbi si haa fi hunaa dhabdanii. Jalaa kaasee gubbaarratti itti qaqqara'eeti uffata daaree dheebodhee agabee ani lubbuu dhabee fira lagatee gaafas na jibbee areera gal'aanaa quudhuu dhabe muuxa kamiitu garaa laaffisee arra boochisee jedhe hammanta. Isiniin baanaa dhagayaa yaa warra nyaqqisee dhara naa booyuu jee. Imimmaan toohee gadda afaanii ka garaa keessaa hin qabne naa iyyu. Warra if qolummaan doobsitee qalbiidhaa fi surri dhabaayyuu jeenise. Ar'aa miti gadduun fira ifiitiif isinittiin himaa. Ta ar'aa tun gubaala duraanii hafte naasuun firummaa jeen. Mataa keessaniif jajuu daachuudhaaf yoo taate malee namni maal naan ja'aaf zigaaliif yoo waywaattan malee waa takka manaan gootu yoo isin irra gootan kun. Dhukkubaan garaa itillee itti galee if dadhabee anaa halawwatee ciisu. Takka. Guyyaadha silaa gargaarsa keessan na feesisu guyyaa sanii gaafa sanuu niin dhabee si haadhinsuu. Har'a reefka kootirra iyyuu fi qaaquu fi lafaan iftumuun keessan kun uummata kanaaniisu jeen. Gammaddanii baga wal afeerrattanii ammoo nan sababsatina. Fanxaziyyatun isinii fi waywaata dharaatiin ciisanan kutinaa jeen. Anaa agabuun ajjeefteef deega jettanii sangaa gangalchuun na arra baaqishnaa jeen. Firaa hiriyoonni dhugaadhaa yeroo barbaachiftu walii dirmatanii guyyaa rakkinaa wali dhiyaatanii wal bira dhaabbachuu walii rakkatanii lubbuu walee waluudhaa yoo taate malee reefka awwaaluuf buxaalan fiigan jiruun qeeydii dhabeetti har'a reefka hooshanii uwwiftanii kaffaaraa baaftanii deega nyaachiftanii dhagaallee naa dhaabdan areera dhabeenaa du'e agabuudhaan baasuma teeysan tun uffata daaree dheebodhee agabee ani lubbuu dhabe fira lagatee gaafas na jibbee areera galaanaa quuduu dhabe muuta kamiitu garaa laaffisee arra boochisee jedhi naan deemaa jee kuteen akkasii karaa qabrii dinguutan tokko tokko waan isaan ta'an itti himee jechuudha. Egalee namni ka du'eef booyaa jedhan ka booyaniif ammoo na ka jiruuf nama jiruuf kan booyuuf qabu malee ka du'e du'e ka jiruuf booy. Osoo lubbuun jiranii Osoo lubbuun jiran. wal quba qabaachuu. Akkas.